akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u biyya alaa biyya keessaa baadiyyaa magaalaa fagoorrallee warri jirtan hundumtu nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u sagantaa maaddiimaatii qabannee isiniif dhiyaanneerra yeroo hundaa sa'aatii kanatti akkuma beekamee qabannee sagantaa kan isiniif dhiyaannu sagantaa maaddiimaatii qopheessaan sagantaa kanaa ana qabbanee hundeessaatiif engedaa firrisaati. Daawwattoota keenya anillee karaa kootiin nagaan isin gaafachuu barbaada. Nagaan waaqayyoo bakka jirtan hundumaatti isiniif haa ta'u jechuun barbaada. Egaan guyyaa har'aa sagantaa nuyi qabannee isiniif dhiyaannee torban sadan darbe keessumaa gara ji'a ogoof jennee ramanii qabbanne. Eeyyee. Dargaggoota laalchisee aalduree gaa'ilaa irratti kitaaba maxxansiisni irraas haa ta'u barumsa wal qabsiisnee isiniif dhiyaachaa turuun keenya yaadatama. Har'as itti fufiinsa barumsa kanaatu qabannee isiniif dhiyaanne hamma xumura sagantaa keenyaatti nu wajjin turaa kan isiniin jennu aniif qabbanee akkasumas ogeessa kaameeraaf sagalee Atinaayil Bonjaatii fi Dassaalenyi Hirphoo waliin ta'uudhaan hamma xumura sagantaa keenyatti nu waliin tura. Tolegaan daawwattoota keenyaa akkuma ilaalaa jirrugaan dursa gaa'ilaa dargaggootaaf qabannee yeroo dheeraadhaaf isinii dhiyeessaa jirra gara ji'a tokkoo caaleera natti fakkaata qabannee isiniif dhiyaannee waan adda addaa barumsa adda addaa olii wajjiniin ilaalaa jirra. Akkuma yeroo darbe isiniin jennee waaqayyoo nu gargaaree kitaaba kana maxxansiisnee karaa adda addaa argachaa jirtu namootiin arganneellee jirtu akkuma waaqayyoo nu gargaaretti akka harka keessan galu mana kitaaba adda addaatti illee raabsaa jirra. Kanaaf egaanii sagantaa keenyaarraa immoo isa yeroo darbe dhaabne irraa kaanee isumaarraa yoo itti fufne gaarsitiin fakkaatu. Eeyyee, otoo sagantaa keenya hin eegaliniin dura namooti karaa adda addaatiin bilbiltanii nu jajjabeessan namooti gaaffiillee nu gaafattanii amma isin danda'amne gaaffii bilbilumaan deebii laachuu yaalleerra. Irra darbee karuma adda addaatiin yaada jajjabinaa kadhannaa nu deeggaraa jiranis jiru waaqayyoon isin yaabbisachuu barbaanna. Kitaaba kanallee warreen argatanii immoo amma sana deebiin waa tokkotu jennee natti tola. Kitaaba kana kan nuyi karaa ittiin rabsaa jirru dhuunfaadhumaan waldoota adda addaatti rabsaa jirra. Deebinee immoo mana kitaabaa warra wangeelaa waldaama kana yesuusii isaaniin lafa isaan jiranitti isaanis nurraa fudhanii rabsaa jiru. Tarii isarraa kanaaf warri fagoo jirtan baadiyyaa jirtan immoo karaa ittiin argatta wal gurmeessitanii yenna nuu bilbiltanii mana poostaa isinitti dhiyoo jiruun isin biraan ga'uu hin dandeenya. Kana jechuudha barbaanna waa'ee kitaaba kanaallee yaada warri nuu laattanis waaqoo isin eebbisachuu barbaanna. Egaan egaa kana jenneeti kallattii dhumaan barumsaarraa qabannee dhiyaannetti yenna seenne gaarii natti fakkaata. Tarii egaa barumsi keenya kanaan dura isiniif dhiyeessaa turre keessumaa torban laman darbe. Dargaggooti gaa'ila adeemsa jennee eegee jalqabneeti. Adeemsa gaa'ilaa kanatti galuu fi yaada dogoggoraa ta'een itti galan jiru jenneetu torban lamman darbe keessumaa sirriitti xiyyeeffanne qabxii gara shanan tokkoo kaafne qabxii sana yaadachiisuun baay'ee gaarii natti fakkaata. Kanaaf maayini akeekii dogoggoraa ta'een callisaniidhuma gaa'ilatti kan galan yeroo jennu namoonni tokko tokkommaa maqaa dhuma dabarfadha jedhanii warri gaa'ilatti galan jiru. Maqaa dabarfachuu qofan immoo gaa'ilatti yoo galan akeeka gaa'ilaa miti jenneeti kan nu barsiifne. Bittaadhuma maatii jalaan ba'a jedhaniis immoo bittaa maatii jalaa ba'uu qofa akeeka godhatanii warri gaa'ilatti galan jiru. Kanallee namoota adda addaallee dhuguma kan isaan mudate mudannoos nu bilbilan jiru. Nus yaada isaanii hin dhiyeessineefi turre. Isa kaan immoo karaa keetu nu yaadachiifte. Keessumaa inni bittaa warraa jalaa ba'uu jedhu. Baay'ee sirriidha. Keessumaa hiriyaa koo kan mudateedha jettee obboleettiin tokko bilbiltee maanni deebitee bittaa warraa jalaa ba'uudhaaf jecha itti galanii deebi'anii immoo keessaa ba'uu barbaadu. Kunillee akka obboleettii sana mudatee qabatamaadhaan nu bilbilteetti gooftaanis eebbisu jenna. Hammam dhugaa akka ta'e barumsa keenyallee nuu cimsa jechuudha. Itti dabalees immoo haaloo ba'uudhaan illee dargaggooti gaa'ilatti illee haaloo ba'uun achi hattami dargaggeessi tokko dargaggeeyyii tokko gaafatee yenna seen tole hin jennee yoo inni isheedhaan nama biraatti yoo inni immoo hidhata yeroo isheen qabaattu argu utuu seen hin heeruminan fuudhee argisiisaanis jedhani.
yoyin immo otunnen fudinan herume argisisanis jirani dorgomi akasitini do gorata yorri itisenan jiru ofuma ilalcho fi qawani moru namito tokko umuma kara sababi deddantin ya daga dantu moore qaban jiru abban konan jallatu bulan konan jallatani naminan jallatani tari yemannan kee fuude on kee herume mo kara kanan fudata manan argata nargadda lata jirani yenna de mani ga ilatti litanis jiru kun furmatan taw durse furmatakan taw mayinenne waqayyo hundu bakenya gari godenu yokate fi ilalchano fi qamnu sirrefachu de male gailatte garenne abbammanas natufatachu dufa adamanan natufatachu dufa jenneti walma galaqabti shanilalle turrechu da torban lamman darbechu harammo mega sarra tunu bestinator tolegana ammo kannuti waliyojini lallu yero darbe bifado gogorata eni gailatte senu lalle rahammo gailat abuf sabab sirrita en gailat abachu isajab sabab nero darbe sabab dogo gorata eni sabab sirri intane gailat litu darammo sabab sirri ilalle jechuda manni sabab sirrin gailat tisenu dafi sababota sirrita an waliojin ilalle jechuda inni jal qabai sababi inni sirrin feda waqayyo wanta ef gail feda waqayyo wanta ef malif jal qab sera umama boqonna lamakuda sadeti ratti dubbi waqayyo ratti narganna gail jal qaba kan ume waqayyo da isakanda tunu dubbisteenatti to nan dubbiseye gana kuma atamajette amma sababoti sirri no irattu ndovne garaga ila itarkan fannu malfay kanaf qabtin jal qaba mayni gail feda namatun tain feda waqayyo namafiyade wanta ef jenneti kanu ya du jalqabarati tuqoyan boqo seroma ma boqonna la malakoosa kuda saddeetirati nandubisa akkanajeda ergasi waqayyo gooftani namichi qopaysa ta'un gaarimiti kanakkasati kanisa gargartu ani isaf nan tolcha jede namni qobata un gaarimiti kanisa fakkat kanisa gargartu kanakkasati kanakkasati nan tolchaaf jede kanaf feda waqayyo techuda waqayyo mot gaila kan ume motuma walin waltaan otunta in bektota tunta in angu qabeyota otunta ini waqayyo gofta macatu ilmanamatif ilmanamotatif ume binin sotaf otunta in nama akabifa waqayyoti umamefi waqayyo gari dajade kan inni ume dajechuda kanaf nemni qobata un gari mitede wanun duma umama kesa yo ilaltani ume rate akagari te argeja wanun duma kesa kaninni gari mitijede nemni qobata un gari mitijede kanaf akeka sirri kanta umanni feda waqayyo wanta efechuda gaelli eega anis karakoti kanin tidebalu yaada sirrin gaelatutun galin dura akeki sirrin dargaggoti beeku qaban tardeemsa sandeemu qaban nijal qaba akeki sirrin gaelli fedawa qayyoti fedawa qayyo rojennu mayechuda namatu iyyate fi waqayyoti iyyate argatimiti yoyenin mo namatu mariyate amanna kaggone hoje de ofisati ummatimiti waqayyo isuma nama ume kabifasa kafakkeny saati nama umetu namaf barbaachisaada wantikun jede yaade namaf kennechu de fedawa qayyo troin fedawa qayyo tchun sakana kanafiyu ala kantay tokko yoyenin mo dhira kantay tokko akka bifa waqayyoti kanuma namoti kuni gaila kee satakka wali wajinjiratani kan namaf yaade kan namaf akeke waqayyo gofta macatechuda kanafiyu dawotto takenya amma sagale kan rade bitani akkasin ronda ilaltanin barbada karakotin ergasi jira ergasi echuma echuda garra bodde tudubisa waqayyo wanunduma ega ume fite bodde kanalale ergasi waqayyo gofta ni namichin ni jedu addami qobata usa ega arge bodde qopa isa taun gari mitiyede mande gari mitiyega de wan gari ni gode baenni kanakkasati kanisa gargartu an isaf nan tolchade kanaftu gailan ni jedam bultin ni jedam abba manafa da manan ni jedam dargaggoti sero kana beku qabu jenne kan nu ilallu inni jalqaba maqada barfachu miti bitawar rajala bofis miti
kopaa koon ta'u midhaanuma nama naa toshuun qaba goluma keessaa nama naa qofaatu jedhanis miti akeekatti gaa'elatti galuudhaaf dargaggooti inni jalqaba akeeka sirrii maayinni an qobaa ta'uun koo gaarii miti wangeelatu jedha. Kanaafuure waaqayyo fedha isaatiin ofii fedhee barbaadee anaa gaa'ela keessatti dubartii tokko wajjin yookiin durba tokko wajjin akka walitti hidhamu fedha waaqayyooti yaada waaqayyooti jedhanii beekuu qabudha. Kana jechi kun jechuudha fedha waaqayyooti yeroo jennu isa kana. Sirriidha kan nama dhibu maanni yaada tokkotu keessa koona dhufa maanninis amma inni nuyi torban darbe kudhaffan darbeef torban darbe ilaalle akeeka sirrii hin taanedha. Akeeka sirrii hin taane gaa'ela dhaabbachuusa jedhu ilaalle amma immoo maanni gaa'ela dhaabuuf sababa sirrii ta'an. Akeekotama sirrii ta'an sababootuma sirrii ta'an. Al tokko tokko gaan maal jechuun barbaadanis irratti seexanni bara kana keessatti. Baay'ee dhaloota sammuu isaanii keessa waan hin taane kaa'aa jira. Isa waaqayyo gaariidha jedhee uume isa waaqayyo namni qobaa ta'uun gaarii miti jedhee faallaa dubbii waaqayyo. Gaariidha jechuu barbaadu. Eeshee maal gochuun fuudhaa maal gochuun heerumaa heerummi gadhee akka ta'etti fuudhii gadhee akka ta'etti sammuu isaanii keessa waan hin taane kaa'uudhaan seexanni silas. Dibbee fudhatee sirbaan dhufu dibbee rukutaa sirbaan dhufu haa ta'u akkas ta'ee eenyuyyoo ofitti hin butu yaada sammuu namaa keessa kaa'a yaada erga kanaafi yaada akkasiitiin amma dhalooti baay'ee fudhatamanii jiru dargaggooti maqaa gooftaa yesus kiristoosiin yaada dogoggoraa keessaa ba'aasiniin jennaan malee waliin taane kanaaf yaada dogoggoraadhaan sammuu isaanii qabee isa waaqayyo gaariidha jedhee gaa'ela akka gadhee ta'etti maal godhuuf fuudhu jedhee seexanni sammuu isaanii waan adda addaatiin durba see durba taate dhiira jibbisiisuudhaan isa dhiiraa immoo durba jibbisiisuudhaan faallaa dubbii waaqayyo gochaa jira. Waaqayyo gooftaan macaammayyuu ardii keenyarraa hojii seexanaa hadiigu. Isa kana jechuu barbaade. Dargaggootaanis kan ittiin jechuu barbaannu yeroo kanatti warri nu daawwachaa jirtan dargaggooti gaa'ela keessa seenuudhaaf yaadaa jirtanis warri immoo ilaallachaa jirtanis warri immoo yaadaadhuma jirtanis bakka adda addaan jiraattu biyya keessas biyya alaas taanaanii dhaamsa isiniif qabna. Gaa'elli kan baqatanii keessa deemanis miti gaa'elli kan jibbanii dhiisanis miti haala keessa jiraatan keessa ilaalanii kan irraa fagaatanis miti sababiinsaa fedha waaqayyooti jechuudha. Waaqayyootu ilmaan namaatiif yaade kanaaf kan waamame kan afeerame kun waaqayyo jaalala koota dhe kan inni godheef nuyiif bakka ta'ee fi akeeka gaarii kana sammuutti qabattanii gaa'ela yeroo yaaddanii gammachuudhaan yaada waaqayyooti kan waaqa nuuf yaade keessaa tokkodha jennee akkatti seennu waaqayyo gooftaan macaan nuwaa gargaaru jechuu barbaanna. Egaan kanumaanii qabxii lammaffaatu seenee natti tola. Qabxii lammaffaanii akeeka sirriin gaa'ela dhaabbachuuf dargaggooti beekuu qaban maayinni yeroo jennu michuu wal gargaaranii waliif akka isaan ta'an waaqayyo fedheera. Michuu wal gargaaran waliif akka ta'an waaqayyo waan barbaadee fi gaa'elli murteessaadha. Kanaafi yaada kana kutaadhuma sila amma dubbifannetu nu deeggera maal jedha. Waaqayyo ergasii namichi qobaa ta'uunsaa gaarii miti jechuun maa jechuudha namni tokko qobaa sabaa ta'u gochuu kan dandeenye waaqayyo targe. Kanaafi tokko ta'uu mannaatiin lama ta'uu wayyana mini kitaaba qulqulluu keessaatis lallabarraati natti fakkaata. Macaafa lallabaa keessaa. Kanaafiyyuu michuu wal gargaaranii bara isaanii adeeman akka ta'aniif waaqayyo waan barbaaduufi kanaaf dargaggeessi tokko yeroo gaa'ela yaadu. Dargaggeettiin tokko roogaa ila yaaddu michuu na gargaaru michuu anisa gargaaru inni dhiiraas jechuudha isheen dhalaas jechuudha maaliif kana jechuu barbaade gara gaditti dhufne ilaalle immoo namichi qobaa ta'uunsaa gaarii miti kan akka isaatii kan isa gargaartu ani isaaf nan tolcha inni jedhu kuni dubartiin gargaaruu duwwaaf waan naqxee uumamte fakkaata asirraa gaafa laallu dubartiinis garuu nama dhiira dura waaqayyo. Biyyoo irraa toshee hafuuraa jiraataatti baafatee lubbu qabeessaa ta'u iyyuu malee isuma keessaa immoo irriba kan rafee of wallaalu godhee keessaa fuudhee lafee cinaachisaa keessaa fuudhee achi fooniin guutee dubartii tolchee itti geessee jedhama tsaafi qulqulluun 21 irratti gaafa dandeenye ilaalu 2 irratti seera uumamaa. Kanaafiyyuu lachanuun isaanii walii walii isaanii michuu wal gargaaran wal deeggaran ta'anii akka isaan deemaniifitu
waaqayyo godhe bakka ta'eefi kana beekaniigaa ilatti deemuu qabu kee kila maffaasa kana jechuudha. Maalifi akkuma tamma jette yeroo baay'ee yaada dogoggoraa qabatu namooti. Wanti hundumtuu dubartiimarratti duwwaa ba'aan akka fe'amu haalli taasisu jira. Akkaataan nuyi keessatti guddannee, safuu nuyi keessatti guddannee, maatii nuyi keessatti guddannee, wanti nuyi argaa guddannee gara akka sanatti deemsisa. Al tokko tokko waan kitaabi qulqulluun hin jenne jal'isnee hiikuu barbaanna. Walii walii isaanii akka wal gargaaraniif. Naa caaffate tokko irraa maal jedha, gaa'illee tajaajilamuuf otoo hin ta'in tajaajiluuf isee fayyadamuuf otoo hin ta'in fayyaduudhaaf kan itti seenanidha. Isheen durbaa dhaqeedhumaan irraa fayyadama jettee kan itti lixxu otoo hin ta'in, inni dhiiraa immoo isee irraan fayyadama jedhee kan itti lixxu otoo hin ta'in lamaan isaanii wal fayyaduudhaaf, lamaan isaanii wal gargaaruudhaaf kan itti seenamudha jechuudha gaa'illi. Kanaaf dubbiin Waaqayyoo immoo namni qobaa ta'uun gaarii miteedha. Durbaafis dhiiraafis qobaa ta'uun gaarii mite jechuudha. Yoo walitti dhufanii yaadaan wal deggaru, humnaan wal deggaru, yaadaan illee wal gargaaruu danda'u jechuudha. Humnaan illee wal gargaaruu danda'u jechuudha. Kanaaf michuu wal gargaaran yoo jennu. Eeyyee. Akkuma tamma jette san cimsuu barbaadan namni tokko qobaasaa inni inni yaaduu fi yaada nama gara biraa wajjin lama ta'anii isaa yaadan adda adda. Karaa hawaa tokko irra yaadu haadhi manaan koo immoo karaa isin irra yaaddu adda ta'uu danda'a. Kuni haadhi manaan koo ati amma yaadaan na gargaarta, anis yaadaan sin gargaara, humnaan na gargaarta, humnaan sin gargaara. Wantoota adda addaati. Kan kooti jennee wanta goonu hin qabnu gaa'ila keessatti. Kan keenya jennee goonachuudha. Yeroo akka jennu dandeettii nu qabnutu dhiibnee kan tokko keessumsiifna jechuutu hin ta'in dandeettii nu walii walii qabnuuf keenyallee yeroo walitti dhufu kan nama tokkoorra kan nama lamaa ta'ee deema bakka ta'ee fi baay'ee kan nama tokko caala waan iddoo guddaa qaba. Michuu wal gargaarani kanaaf jenne akeekii sirrii irratti dargaggoon gaa'ila dhaabbachuuf yaadamaa inni michuu na gargaartu na argadha. Jechuu osoo hin ta'in michuu anis gargaaru jechuu qabu. Isheenis maal jechuu yaaduu qabdi? Dhaqeen isa gargaara yookiin immoo na gargaaraadha itti tuun qabdu. Walii walii isaanii isa akkasii karlachuutii jedhu dhufa. Ati silee yaada turuu ta'uu kaafteetta. Ani gaa'ilatti roolli tu tajaajiluun na qabu hin jedhee atis gaafa dhuftu tajaajiluun na qabu jettee lachuun keenya tajaajilamoo ta'an jechuudha. Ani yeroo hundaa si tajaajiluuf ati immoo na tajaajiluuf ani yeroo hundaa yaadaan si deggaruuf ati immoo yaadaan na deggaruuf yeroo hundaa lachuun keenya warra yaadaan wal deggaran warra wal tajaajilan warra dursa walii kennan warra walirraa fayyadaman ta'an jechuudha. Kanaaf akkasittiin bara keenya akka dabarsinu yaadneetu akeeki sirriin kana yaadneeti kan gaa'ilatti deemnu jechuudha. Yeroo baay'ee waan si dhibu namootitti hin fayyadamnu maaliif nama adda addaa walitti dhufa nama dandeettii adda addaa qabu, nama beekumsa adda addaa qabu, nama yaada adda addaa qabutu walitti dhufa. Kanallee ittiin fayyadamnu yeroo baay'ee maatii keessatti keessuma warri wal fuudhan ittiin fayyadaman. Haati manaa dandeettii biraa qabdi, abbaan manaa dandeettii biraa qaba. Humnaan akkuma tokko humnaan caaluu danda'a. Kana hundumaallee walitti finnee qoodatti fayyadamnu wal hacuucnee gadi wal qabuudhaan. Hin beekuudhaan itti fayyadamuu dadhabna jechuudha. Dargaggooti keenyallee carra qabeessotan jedhan asumaan kana beekanii itti lixu jechuudha bultiitti wal gargaaruuf akka ta'e, wal deggaruuf akka ta'e lamaan isaanii isa kana beekanii itti lixu jechuudha. Kanani itti dabaluu barbaade. Eeyyeen egaa inni tamma jettu kan inni mudatuu fi akeeka dogoggoraa ta'e irratti hundaa'anii yeroo wal fuudhan akkas ta'u. Gargaartuun barbaadadha jedhee mannaan fuudhanii yeroo hundaa ani si ajajuu malee yaada seen fudhadhu
kana godi akuma gargaran waanuma ni irrakeesa jiru waanin wa naka irrattibitu ittimru wa goda bakkatee akkas akeka do gura akkas kan taane fitu akeka do guru to kan do dubbanira amma akeki sirrita amma ene neti kan ni dubbacha jiru chu wa kayo garani guddana taw amina isa sadafati o darbine ya ridama enni sadafani momani namoti horani akawal ba isanif wa kayo akeki sirrin manni akeki sirrin ga ila namoti walorani akawal ba isanif tokodi demi sadet no dubisi tokodi demi sadet ra kana jira waaqayyo isaaniin jira sumarraayyo hora baayyadhaas lafa guuta isa sarka jala galfadha eeyye waaqayyo maal jedha hora baayyadhaa edhiin lafas guutaa edhiin akka lama ta'anitti miniree kan inni gararraadhaa keetu jira meedubbisee egaa waaqayyo akka bifa isaatti nama uumee akka bifa waaqayyootti isaan uumee dhiiraa fi dubartii isaan uumee jedha saallachanuudhaan kanaafiyyuu waaqayyo lafa guutaa horaa baay'adhaa lafa guutaa isa harka lafa galfadhaa jireedha baay'ee namatti tolan ammatitti dabaltee dhiiraaf dhalaa godhee uumeedha asuma irratti waa sirreessinee darbina jechuudha namoota hedduutu nu dhaggeeffachaa jira. Namoota yaada dogoggoraa qaban illee nu dhaggeeffachuu danda'u jedhee tan yaada. Kanaafi waaqayyo jalqaba dhiiraaf dhiira miti kan inni walitti fide dhalaaf dhalaa miti dhiiraaf dhalaa godhee walitti fide isa booddee horaa baay'adhaa lafas guutaa ittiin jedhe. Itti dabalees immoo dhiiraaf dhalaa godhee malee dhiiraaf dhalootas miti. Dhuga jiru tami dhiira tokko uumee dubartoota lama fiti. Dhiira tokko dhalaa tokko jechuudha. Kanaafi achumarraa kaanee inni adeemni baay'ee gaariidha. Akkuma kanammoo dhalaa tokkoof dhiirota baay'ee miti. Dhiirotas miti. Dhiira tokkoof dhalaa tokkodha kan waaqa walitti fide. Kanaaf akeeka sirrii maaniree akeeka waaqa yaade kana bakkaan ga'uudhaaf gaa'ilatti galle yeroo akkas jennu daawwattooti keenya kan isaan beekuu qaban maayinni namni wal fuudhanii fi mucaa godhachuu dhiisuu hin danda'u. Maaliifii waaqayyo kan gadameessa keessatti mucaa kaa'u yookiin immoo kan uumu. Kanaafiyyuu kunoo akeeka gaa'ilaa keessaa tokko jenneenna keenye akeeki gaa'ilaa kan bakka hin geenyeenna ta'e mucaan godhanne taanaan isheen mucaa godhanne taanaan gargar baana warri jedhan yaadan jiru. Kun sirrii miti. Garuu inni kun mataasaa annee seera uumama boqonnaa 2:24 irraa immoo gaafa laallu kanaafi dhiirri haadhaaf abbaa isaa inni isaa haadha manaa isaatti maxxanan ni jedhu otoo ijoolleen hin jiraatin. Gaa'ila jedhame fuula waaqayyootti kan beekame jalqaba ijoollee haadhaaf abbaa otoo hin ta'in haadha manaa fi abbaa manaa qofachuudha. Kanaafiyyuu isa booddee kan kennu waaqayyoodha. Haa ta'u malee waaqayyo kan inni ittiin biyya lafaa horaa guutaa baay'adhaa jedhesi akkuma kanaan dura jalqabarratti addaamiin biyyoorraa uumee hafuuratti baafatee nama taasise isan immoo raffisee heewaaniin immoo achi keessaa uumetti akkasitti fufuun barbaanne waaqayyo. Kanaafiyyuu dhiirri tokkoof dhalaan tokko gaafa walitti dhufanii waaqayyo ija garaa isaanii eebbisee ijoollee akka isaan godhatanii namni lafarratti akka isaan baay'atan kan waaqayyo godheedha. Kanaafi namoonni tokko tokko amma kana beeku maal jedhu maqaan dabarfadhu. Kanaaf fuudhuun qabadhu jarra akkasii dogoggoranne torban lamaan darbe barsiisneerra maqaan dabarfadha jennee duwwaaf ta'uun qabu gaa'ila keekisaa kana miti akeeka dogoggoraadha. Akka jechuun namni kun maqaan dabarfadha eega jedheeti mucaa godhannaan eega mucaa godhatee booddee bakka mucaa argadheera deemichuu hin danda'a jechuudha. Haadha manaaf abbaa manaa walitti dhufeenyi isaanii maqaa dabarfachuu mucaa godhachuu garasi waaqayyoon kan guddaa ta'u. Ammoo gara faallaa isaaniitti dabaluu barbaada. Argatee deemi jechuu danda'a dhabee immoo deemechuus danda'a jechuudha. Dhiisees deemuu danda'a. Maaliif ijoolleen kennaa waaqayyoota dha faarsaa 127 boqonnaa 127 lakkoofsa 3:5 ijoolleen kennaa waaqayyoota. Dubbisuu sabaa fadhiira yommuu fakkaatu 3:5. Ilaa ijoolleen kennaa waaqayyoo fi dhala godhachuunis bu'aan inni namaaf kennudha. Ijoolleen kennaa waaqayyooti jedha jalqabarratti. Dhala godhachuunis bu'aa inni namaaf kennudha. Bu'aa eeyyamu namaaf kennu waaqayyo ofiisaatiif namaaf kennudha jechuudha. Maalifii amma kennaa dhumayyuu gaafa jedhamu amma kennaan namni barbaade namuma yoo fudhatte amma kan waaqayyo amma itti deebina. Namumta amma yoo jaallatee dhabne amma namaaf kennaa kanatti laattu. Nama barbaaddee fi abbaa barbaaddeef kennaa laatta malee nama hundumaaf kennaan laattu. Waaqayyoogaan iddoo kanatti ijoolleen kennaa waaqayyooti gaafa jedhamu
kennanam ofiin darbee fudhachuu hin danda'u. Haati manaa mucaa ofii of keessatti uumuu hin dandeessu, abbaan manaas ofiin godhachuu hin danda'u jechuudha. Gadameessa see keessatti kan mucaa uumuu waaqayyoodha jechuudha. Kan mucaa uumu waaqayyoodha jechuudha. Kanaafi ijoolleen kennaa waaqayyoo ta'edha. Keessumaa immoo kan namatti tolume Milkiyaas irraa isa jiru otoo nu dubbiste baay'ee natti tola. Milkiyaas 2:15 irra isa jiru. Raajii Milkiyaas irraa maalifii namooti horanii akka wal baay'isaniif kutaan sunis akka gaariitti lafa ka'aa gatii ta'eef. Maanni asirratti kan beekuu qabnu nuyi ofii keenya ijoolleen godhan. Nuyi ofii keenyaan ijoollee gadameessa keenya keessatti uumuu hin dandeenyu. Ijoolleen kennaa waaqayyoota jechuudha. Bultii baay'een kanaanii raafama. Kanaanii shakaraa jechuudha. Jaalalli namootaa. Maaliif adaraa jaalala gooftaatiin isinitti himna? Asumaan illee warri dhaggeeffachaa jirtan. Mucaan ijoolleen kennaa waaqayyooti. Kanaa jettanii haadha manaa keessan. Kanaa jettanii abbaa manaa keessaniin garaa waliin wal dhaalinaa. Jaalalli keessaniin qabbanaa'in isiniin jechuu barbaanna asumaan. Ee nan dubbisa gaa? Ees nan dubbisa. Waaqayyo foonitti lubbuutti sii tokko isaan tokko gooneere maaliifis tokko isaan godhee sanyii ofii isaaniitiif kaafachuudhaaf kana godhe. Waan inni isaan tokko godhee faasaa iddoo kanatti. Foonittis afurattis tokko isaan gooneere. Maaliif tokko isaan godhee sanyii isaan keessaa kaafachuuf tokko godhee qabxiisa 2ffaa namooti horanii akka wal baay'isaniif waaqayyoo akeeke. Qabxiisa 3ffaa. 3ffaa. Gaa'ila akeeke haa ta'u malee. Gaa'ila inni jedhu otuu ijoolleen hin jiraatinis gaa'ila jedhame hin beekama. Kanaafi akeeka kanaafi namoota tokko tokko keessaa mukutanii mucaadhuma godhachuuf duwwaaf jedhanii inni dhufanii isan maatii wal faallees waaqayyo lubbuuttis foonittis abbaa manaaf haadha manaa maal godheera tokko godheera. Isaan dursachuudha. Kanaaf ijoolleen dhufuu hin danda'u ijoolleen dhiisuu hin danda'u garuu akeeka gaa'ilaa keessaa tokko karaa ittiin waaqoo nama wal baay'isee isa kana jechuudha akeeka sirriin kana dargaggooti beekuu qaban jechuudha. Tolegaa asuma irratti sarraa yoo golobne maal sitti fakkaata? Sa'aatiin keenya gaheera taanaan. Gaheera gatii ta'eefi asuma irratti yoo xumurree torbee. Haa ta'u torbee si gaa'e barumsi keenya kun hin xumuramne qabxiin 2:31 hafanii jiru ammas mata dureema kana deebinee itti fufnee adeemna yeroodhaan immoo daangofna bakka ta'eefi egaa daawwattoota keenya kan daawwachaa jirtan kun TV moo sagantaa maaddimaatiiti. Kan amma walii wajjin barachaa jiru haal duree gaa'ilaa ilaalchisee dargaggooti. Gaa'ila otoo hin dhaabbatin akeeka gaa'ilaa sirrii isa ta'e beekuu qabu isa jirudha. Akeeka gaa'ilaa sirrii isa ta'e keessaati kan nuyi dubbanne qabxii sadii. Innis fedha waaqayyooti gaa'illi isa jedhudha qabxii inni jalqabaa. Inni 2ffaa immoo michuu wal gargaaranii bara isaanii hafee walii wajjin adeeman. Godhee waaqayyoo namaaf waan kenneefi akeekuun akeeka sirriidha. 3ffaa irratti immoo karaa ittiin waaqoo namootas horaa baay'eedhaa wal baay'isaa jedhee akkuma sa'aa ta'anii dhiirri tokko abbaa barbaade wajjin ciise dubartiin tokko immoo dhiira abbaa barbaade wajjin ciifteetu hin ta'ini gaa'ila qulqullaa keessatti walii wajjin dhufanii dhiirri tokko dhalaa tokko wajjin ta'anii walitti hidhamanii isa booddee ija garaa isaanii waaqayyoo yeroo eebbisu namooti wal baay'isaa akka deemaniifi isa jedhudha kan nuyi walii wajjin ilaalla jechuudha. Egaa kanumaan yenna xumurri gaarii natti fakkaata. Egaan daawwattoota keenya bakka nu daawwachaa turtanii barumsa isiniif qabannee dhiyaanne kan har'aa asuma irratti yeroo xumurru torbe qabxii hafan haala alduree gaa'ilaa ilaalchisee dargaggooti gaa'ila tutuun beekin maal beekuu qabu gaa'ila sirrii dhaabbachuudhaa fi otoo seenin dargaggooti gaa'ila dhaabbachuu fi sababoota sirrii ta'an keessaa qabxii hafe isiniif qabannee isiniif dhiyaanna. Torbee hamma deebinee wal arginutti nagaatti kan isiniin jennu an ingidaa firrisaatiif qabbanee hundeessaa ogeessi kaameeraaf sagalee Naatnaa'el Bonjaaf Dassaalenyi Hirphoo waliin ta'uudhaanii yeroo asitti nagaatti isiniin jennu sagantaa TV moo asaafee wajjin akka turtan immoo sin afeeraadha nagaatti ta'a.
hundee saarraati murame jiraachuudhaaf abdiinsaa kennume lafee gogaa addaan haharca'ee ati jennaan inni naama ta'ee sun kunooti mazan jira muka hundee saarraati murame jiraachuudhaaf abdiinsaa kennume lafee gogaa addaan haharca'e ati jennaan inni naama ta'ee suni kunooti mazan jira naamnati oolmaa irraa qabu tokko kunooti mazan jira naamnati oolmaa irraa qabu tokko kunooti mazan jira naamnati duutee du'a oolchite tokko namni guyyaa galataa qabu tokko kunooti mazan jira namni ati namnati oolmaa irraa qabdu tokko kunooti mazan jira afan sinja jahamine kunjima use sabu kolma keratima uhe watwa de kae mamake yeme fakade lani molmake afan sinja jahamine kunjima use sabu kolma keratima uhe watwa de kae mamake yeme fakade lani molmake nati olma raka mutoko senjira amnati ol mara kapoko senjira amnati duche dwawol titoko senjira amni guya galatha kapoko senjira naamnati oolmaa irraa qabdu tokko kunooti mazan jira kaafa afaan dhagoogee dadhabee kaafa goroorri liqimsan dhibee himmi kee aanaanaan ilaallatu yeedeen arraati gorraan hundumtu gaafa afaan dhagoogee dadhabee gaafa goroorri liqimsan dhibee himmi kee aanaanaan ilaallatu yeedeen arraati gorraan hundumtu osoo boo waan an ta'u wallaalee barbaachi kee namat kan dabalee suni kunooti mazan jira koseenyu anaan kan gargaarte ana namaa dadhabaan asiif godheen faara toolaan alaalte aneenyu manni koseenyu anaan kan gargaarte ana namaa dadhabaan asiif godheen faara toolaan alaalte samaan kasiin jaaladhee hiira kofuura keetiin to'anne ammas guyyaan galataa naafaa wucoolmaa keetu mana kootiifaa
anafi o kanafi alani atau sifi alani atau sifi alani atau sifi Moa.